mee waa'ee Jawaar Mohaammed xiqqoo haa dubbannu. Jawaar Mohaammed qabsoo Oromoo tana akkam taatetti dhufe. Gaafa inni qilleensa Oromiyaa bilisoomsine jee OMN asuma bakkaan an taa'u jiru Minisoota tanatti inni haasa'u wanni takka lafarra hin jirtu. Garuu Jawaar akkanuma duwwa keenoo abbootii isaatu isa dura Oromoo jaaree qeeroo mataa tuutaa waan jarjartu suuta jee gartee as baasee ilma bar abbaa gaariitu ilma jabaa dhalchaa bar. Ilmi jabaan isaanii bakka abbootiin isaatti dadhabde dhufee fuudhee qabsoo tana xumuraan gahee jechuudha. Garuu kan nuti feene sanii xumuramte noo. Akka nuti feenu dhiisi akka nuti dheeyne xumuramtee jechuudha. Akkana taana. Oromoon tun ganaaf duuba deebitee kana ni taatii jennee akka nuti dheeyne xumuramtee jechuudha. Sun hundi maali dalagaa Rabbiiti. Garuu Rabbiin xumuratti godha itti godha. Wayyaanee sukuriitiin isii andalgaachoo siggeefaa Yamanii qabdee biyya biroorraa filaayitii sa'aa inni bararuu beeytee addunyaa tanarra guutuu sukuriitiin isii Ameerikaa namichi intervii VOA irra godhee hay Waashingtan DC tana jirtaa jeeni bar. Arshii yoo jiraatte qabnee si finnaa jeeni bar. Arshii. Sigala. Eba welcome. Arshii yoo jiraatte qabne wayyaanee akkasitti sukuriitii isitti abdatte sani miidiyaa tokkoon kompiitara tokkoon taa'ee dhiirti facaaftee diidee harreen akka Fayyisaa Leellisaa kun sharmuutaaf akka miliyoona 3 barreessu haala mijjeessee jechuudha. Oromoon sun tanuma dheengadda baankii fi taankii wayyaanee harkaa qabdu dura dhaabbattee roorroo ofirraa dhoorkiteetu arra bilziqinnaan mana irra diigaa jirti. Gootaa maarreedhaa mitirkishoo jettan mee manuma diigoo muka naaf irraa dhoorkitu goota'ee. Goota kasi godhu hoogganaadha. Luyina kasi godhus hoogganaadha. Oromoon amma waan luyinaan hoogganamu jirtuuf waan gowwaan bakka qabatee jiruuf waan daabloosa aangorra jiruuf luyina taatee jechuudha. Oromoon lamaan dhalanne bara. Amma namni wadhi garii maal jaa ibbarree jirraa ganaa namni siiduu hin jiru adeeroo mataa keetiif duutaa bara. Jaawariif duuta si fakkaatte. Sheekka Abbutaatiif duuta si fakkaatte naa hime. Namni siiduu hin jiru maarreen siiduu hin jiru karakkatu si. Sigala. Ka buqqa'u si. Ka manni irra diigamu si. Kan sagalee taa'aafii jirru si. Sigala. So saba tokko ka luyina godhu ka goota godhu hoogganaadha. Sabni gootaas qabu hin jiru luyinaas sabni guutuun goota. Abbummaan fedhee goota. Amma Tigree faarsoo ture jechuudha. Tigreen namarra adda taatee gootummaan isiin qabdu hin jirtu. Hooggantoota siitu cichoomina qaba. Abbaa isaa faatu gaara keessatti as rukutamee dardara isaaniitiif fakkeenya ta'ee jechuudha. Osoo abbaa isaa faan Abiyyi baqatanii numa baqatan uummanni Tigreetiis. Jeenummaan isaan namaan adda qabanii jirtu. Siifixeeraa bar dubbii. Wayyaa Oromuma dheengadda wayyaanee dura dhaabanii qoma dhiibdee ijoolleen baankitti taankii yaa'u turte arra milishaa dura dhaabbachuu dadhabdeen siin jechuu jira bar Oromummaan sun. Kan mana isaa gubbatti diigan dhufanii milishaa dura dhaabbachuu dadhabdeen siin jechaa jira. Hooggansi kallattii kaa'u waan lafaan ka'iniif. Jaawar nama akkasitti gootummaa Oromoo leellisee gootummaan Oromolleen isa keessaa mul'atti. Maanaan ayatoota kana. Sigala. Nama akkasiiti. Gootummaan Oromoo Fayyisaa Leellisaa keessaan hin mul'atu. Abiyyi keessaan hin mul'atu. Sigala. Eenyu ol Jaawar keessaa mul'atti jechuudha. Uummata harka osoon harka keessatti qawween qabanne dhagaa qofa harka keessa qabate harka qullaa warra ama dhibba biyya bulchina je diiguu danda'e
sabaa sablammiichi keessa jiru osoon bishaan tokko duraa gadi naqe. Tikireetuchi keessa jira osoon namni katti tikireetti harka laate hin jiraatin. Sigale. Soomaleetuchi keessa jira osoon abdii illeen dakaa uummata keenya fixu osoon Oromiyaa keessa namni katti bishaan soomalee gadi naqin. Bishaan sabaa sablammii tokko osoon gadi naqin. Xumuramuun sun gootummaa Oromoo ta'a Jawaar Mohammad keessa addunyaaf iftee jechuudha. Sigale. Tana ni kaadda. Sigale. Lammaa keessaan inni ifne gootummaan tun. Sigale. Lammaa uka onne itti godhee Itoophiyaa suusunoo jechisiise waan Jawaaras jiruuf jechuudha. Yaa bashoo maaliif akka boontaa jennaani? Eesuma kiyyamoo maal kiyyaatu gaara jiraa jette jedha. Lammaan maaliif hidhee gaafa maaster pilaanii Jawaar faan hin kaasin dura maaliif gabbee samaayi naa buqqaatu maarree naa caccabtu maan jiin? Ichuma keessa tureemi. Ichuma keessaa nama qadhabsiisuu tureemi. Ichuma keessaa sirna kana tajaajiluu tureemi. Wayi haaree dhalatee dhufee gaafasuma dubbate. Sigale. Waan goota yoon hantu illee leencaa bakkaan gahaa jechuu abdii qabuu fi waan san dubbate jechuudha. Soo Jawaar nama Oromoo akkana galmaan gahee jechuudha. Gootummaadhaan beekumsaan hoogganee galmaan gahee jechuudha. Eega galmaan gahee booda sheekaan dhufe, qeensii dhufe, maalii dhufe namichi kun ilma keenyaa waa takka si godhu taa inni jiru waa takka si godhu dhiisi. Ilma Oromoo waan ta'eef, ilma mariitti amanu waan ta'eef, ilma sabaa waan ta'eef, waan namni hunditti iyye garuu namicha kana bakka isin geessu arkuuf teessan jee Oromoo kennee keessaa bahee jechuudha. Kun ammoo diqaalaan ilmi bakka itti dhalate hin beekne Daabloos Abiyyi jaamu kun Oromoon itti dhayite aboo Lammaa kana dhiisi, aboo Taayyee dhiisi, aboo warruma sii wajji dalagu kanallee dhiisi jettee Oromoo jalaa dubbachuu dide. Maaliif? Aadaa Oromoon qabu, qaanii Oromoon qabu, amala Oromoon qabu, safuu Oromoon qabu. Sigale guddaan isa biratti kabajaan qabu. Sheeyni isa bira kabaja. Amma sheekotii manzaraa qoshaasha tana isa bira kabajaa qaban si fakkaate. Akka namattuu lakkaa'u. Akka namattuu lakkaa'u. Sigale. Sheeyni isa bira kabajaan qabu. Abbaan gadaa isa bira kabajaan qabu. Inni kanaan kursiisaa qofa. Wanni itti bara hayyoonni keenya kasaare hayyoonni keenya yoo manguddoon dhuftee abbaan gadaa dhufee aboodhaa ilma keenya si qabnee jaan ni qabaman. Sigale. Aboodhaa ilma keenya kana sii taane ni ta'an. Kun ammoo Daabloos sigale ilmi safuu malee guddate ilmi barandaa ka'eessuma isaa bakka jiru hin beekne. Sigale. Waan Oromoo keessa dhalatee guddateef afaan Oromoo sirrii ilma keenya janii hoggi bira sigale. Ilmiin hudduun isin hayaatu deemaa asii jee hudduu keessa tumsiisee haasa'e. Sigale. So saba arrakka qaallichi kun itti taphachuu jiru kagoota godheekka gartee waan kana dura dhaabbatanii falmatanii wayyaanee gartee ama dhibba addunyaa hundinuu ama dhibba biyya tana namni wayyaanee harkaa fuudhu hin jiru jenereeshinii wayyaanee itti wal dabru ta'a jedhanii addunyaan hundi mallatteessiteef hagasitti harkaa fuusise Jawaar Mohammad malee Fayyisaa Leellisaatii miti. Fayyisaa Leellisaa miidiyaa Jawaar gadhaabe irratti harka qaxxaamursee viidiyoo isaatu garree jechuudha. Akkuma Daabloos sheexaanticha kana namichi Lammaa janiin kun karasanii harkisee fidee Oromoorra kaa'ee ifi afaan qabatee hin beeknu fidee harkisee Oromoorra kaa'ee biraa kute sigale nuti Fayyisaa kan garree OMN gubbarratti jechuudha. Sigale. Fayyisaa nama Fayyisaa jedhamu Fayyisee jedhamuutu addunyaarra jira OMN gubbarratti hin argan bakka isinitti isimee beekuu dhabduu malchiisanii ani hin beeku tiyyaa keessan jiru angaruu kaniin nama Fayyee Leellisaa jedhamtuutu dhufee ceehaa jechuu kaniin arge OMN irratti jechuudha. OMN kana namni jee dhalee gabbaase Jawaar Mohammad jechuudha. Sigale. Akkamiin namni dirree namni qopheeffatee dhufee beekame abbaa dirree sanii arrabsa yoo gowwaa taate malee. Yoo gowwaa taate malee.
beekumsi Jawaar Mohaammed gartee waan arraa wanyu tana waan naafi'atilleen gartee Jawaar dura dhaabbachuu ture tana yaanni marrootii fi hasaafaan nu injifateeti nutu isaan jala gallee hiriirre ummata keenyaa sagalee ta'u jirra jechuudha. Ati inni dhufuuf ta'e 100%. Namni Abiyyi wajji hanga xumuratti itti fufuu danda'u hin jiru. Sheexaanaa wajji namni hanga xumuratti itti fufuu danda'u hin jiru. Amma sheekotii manzaraa tana gartee walirra jaareeti si galee taan qabeenyatti kennee taan qabeenya dhoorkatee si galee sheekotuma tana wal afaan kaa'ee halkanii guyyaa ibsa walirra baasaa bulti. Isin quban qabdan an sirriitti hin quba qabu si galee. Yaa Rabbi ummata bira qaanoyne ummata bira salphanne mee isa seennaa osoo ummanni keenya dhumaa jiru osoo ummanni keenya buqqaa jiru ummata keenyaa sagalee ta'uu dhiifne daabloosii sagalee taane murtaddii sagalee taane ummata bira qaanoyne qabeenya keenyaa nuunaf taaski janii asi keessaa dha'u jiran sigale miliyoona hangana as kenni kuma dhibba as kenni sigale maallaqa inni nu eega gartee nama zarafuu eegale kana gurraan hin dhagahin kana taaskii as kenni jaan yooniif inni kennine hayyamarraa fuudheen nama birootii kenna sigale kaan irraa liqeeffatteeti taaskii kafalu jirti moo wanni badhaasa Abiyyirraa guurtee way taaskii kafaltee way maarree way miitirkishoo taaskii kafalee mee warra Abiyyirraa badhaasa fudhatu kan taaskii kafaluun tokkoffaa bahee badhaasa fudhate jaan kan mee warshuma isaan qaban tokko naayime warshaa tokko kan isaan qaban hin jiru sigale hin jiru maallaquma mootummaan itti kennechiin gannaqaniif sigale warra gartee mootummaa wajji haadireedhaaf dalagaa jiru ati gartee tujjaara Oromoo maarree Oromoo mitirkisha Oromoo jettee gartee halkanii guyyaa kuftee jala cabtee wallaalaan kun asii gartee tujjaara Oromooti jabaa keenya maarree keenyaa tuqamuu qabu siijja sigale tujjaarri Oromoo dinqudayyaa saafa nama yuunivarsiitii Oromiyaa tan guutuu keessa jaare ijoollee harka qalleeyyii hunda maallaqa irraa kafalee iskoolaarshiippii kennee fi barsiisuu ture. Haga dandeettii isaa barsiisuu ture. Kanaaf tujjaarri maatii haasoftu waan dinnichaa gurgura waan dachii miskiinaa gurgura sigale waan mootummaa wajji wal ta'ee saama sheeyni ati arra jettu sheekotiin manzara agarte sigale cuftisi adaama mana jaarrattee qabdi yoo deemi muhaadaraa godhi jaaniin xayyaara malee hin deemu jechuudha warra hajjitti yeroo hundaa'u halkanii guyyaa umraa nuti dhaquu dadhabne tana mee hajjii guddoo san naga godhu umraa dhaquu dadhabne nuti qabsaa'onni Oromoo asii rakkachaa jira sigale dhiiga keenyaan hurkaa keenya sigale mee Ahmaddiin Jabalirraa kaafe sheekotii manzaraa tana gaafaan anasii Jawaarii wajji qabsaa'u tokko isaanii arkitanii beeytanii sigale Shee Amiin Ibroofaan nama wayyaanee wajjiin gartee ummata basaasee dhukkee godhaa ture Shee Abdusalaam Baalee kan jettuun kun warra gartee basaastuu wayyaanee gurguddaadha sigale Raayyaa Abbaa Maccaa kun akkasi martisii kasi namni nan kabaju dinqisiifadhu yoo jiraate Ahmaddiin Jabalii sigale dhiira dhugaa arrallee haga dandeetti saba isaatii tattaafachuu jira jechuudha haga dandeetti sigale mee Raayyaa Abbaa Maccaafaa maashina bishaan baasu isinii binnaa jedhanii maallaqa guuran miskiina kana ijjisiisanii maallaqa irraa guuran mee maallaqni maashinni bishaan baasu sun eeysa kutemma isaaniitu dirredawaa hunda keessaa kireessanii sagaraan qotu jira isaa fi damicha Jamaal Alii Jijuu tokko wal ta'anii informationa kana qabdanii hin qabda hin qabdanii addaan hin beekan akkasi qotu dachiin qotu garuu gammoojjii ummata isin gartee lafaatanii fi sigale maashina san bittaniif ummanni sun dheebisaan dhumu jira bishaan tokko kan isaan baasanii jirtu mee Boorana keessatti bishaan tokko kan isaan baasan arge ummata Boorana ammoo wali qabaniiti dhukkee keessa tattaanii booda maashinaan dhiqata huccuu maal godha
ummata miskiina kana fi qabaniiti way dhukkee keessa taabar sheeyni keenya way ummata isaa iddoo taabar ummanni keenya jansi gale inni booda maashina dhiqaaf qofoo maal daqiiqaa hanga saniif hanga footoo ka'u miskiina beelti fitte kana wali qabeeti gale hojii footoo kaa'ee gale hojii footoo kaa'ee saniifuu ani بخيا بيس كيسات الرنيا دمت جاهم قوان أوان دبردو فوان دي سنة دبيغ ورمر نمني نجبان جرون أتي شيخ خيه أوها خايد أن سبخيا ناجبا أني شيخ خيا نا قرتي أمت خيا ناجبا سنيفو أوان ورمو درو دابت وان ورمو فيني أبدا قبيقتي تقول قبيقتي متخيل شيخو تنتقنا مارين تقنا شيخ جيتشون كو أمتا ساتي سقليتو شيخ جيتشون كو أمتا سلاة شفتو فيو سقلين تاني أتي ما أمتا وقنت نايم أمتا سلاة شفتو يو قتين كنيني أتي بر شيخ جيتشو ورانا وابو جيتشو بر نمسي دورة ديمو جيتشو بر خلتي سجرسيسو يجودا بر ديغل نمني خلتي سجرسيسو غافه خلتو مواتي لكم لالته سيغله والله امني رومو خص مسكين سيغله ابا فد ان الراس انديبس قينسوت لالمي قينسوت لال قينسوت ورا سداسا درويني دان ummata keenya gibira gartee ummanni keenya kafalun dirooyiniidhaan gartee ummata keenya fittu jedhanii ibsa baasan ummata ibsa baasan ummanni sun ichuma jiraachuutti hin jiru ummata saanii keessa onnee seenaa keessa galmeeffatanii jiran ana keessattuu galmeeffatanii jiran ana ka amantii kiristaanaan hordofne qeensonni sun hoggii gabbahanii warra amantii isaanii hordofuuf akkasit dubbatan onneedhaan dubbatan ana ka amantii sanin hordofneefu onneeti keessatti seenaa galmeeffatanii jiranii amma maal siinjaan bar sun fannoodha bar meetirkishoodha siinjaan haya kuno arra eenyu tajaajilamu jira sheekotii manzaraa caalaa wallaahi warabbul kaaba namni gartee daabloos shayxaanticha maqaa biyyi baafate san biratti namni kabajaa qabu qeensota sanii سيجل إنسوتو أورومو خيسان خالفون داو قبير راهداني دي أبونا سايروس أبونا غابرييل أبونا ماري إنسي بلاي ورّ جولي سلالي تنتا إساني وجواخو كتتتن هندا أكمتي إنسوتا ججبا خندرو رابطنجي فودي هداني دا قلچه قاليچا متا أدى إسا رخطوك أبنجيسان هندا بيجا قلچه الرجرسون ichi bashannanu jira jechu qeensonni sun maalif ummata saanii keeysaa kabajaa qaban yeroo hunda deeggarsa keenya barbaadda qeensota keenya nu galchi jeniin sigale qeensi jechuun kana sheekhi jechuun ka ummata saatii sagalee ta'u ka ummata saatii wajji dhaabbatu ka yoo ummanni isaa rakkate ummata saatii wajji rakkatu ka gartee warra ummata isaa rakkisu isarra faarsuu miti خوريدري سر دادي سوميت سيجله خوريدري سر دادي سوميت أن كان شيخا جون شيطان ملك لقان سين أمة ولا جارة أبوك يسون أمة مسلمات تكاني سي قباتي سجلت هاتي سيجله تكاني سي قباتي سجلت هاتي انتاني تكاني سي قباتي سجلين تاني انتاني سيجله شد إنساني بربو أمة الإنجدة ولا جخيسة ولا جان جامتي أرسي خيستي ورا رشنا مثلا وايت هاوس في دنيبر فوتو ثاني وايت هاوس في دنيبر أمريكا تو ستيت ديبارتمنتي تو رايب سباسي بر
ها شيتي أرسي خيسة ورابيسي نياته شيكوتي منظرة رادو بته هررجع خيسة كاجي فمي شيكوتي منظرة رادو بته سيله المخينيا نوارة الرفرماني نودفه الرمارة نودفه وي الرفرماني سيدو سامون سيني خرام بنمره خران ساميتشا سيدي مجاره هاتوان دعرتني فهاتوا جهاتو جرتره قبينيا خنا غرو هدو على دليتين إنسانتن بكة إسني التنيات ولومان لالله ولومان لالله سنيفو من خينيا دميتني إفلالون تركماي راي يبا ما جاتي دولتني مخينا سن إيسا خيسي مالك والله سرتي وليك أبامي أمتا واللوتي ميدان داك انجرو رايا اتساتي فراشنا سنبتمو يادتني إسن غافا راي يبا ما جافان مخينو تتوكو دريسني والله في إرقويانا جاني هاسن أمني والله مخينا سن أمالي تميدان بعد تسن بكا إسن سينتين أركن مورايا اتساتي فرقه سيستما مالك والله خواليك أبا مثل إيه سجرا غافة شو قبضني واني هوغنوني خيسن هغا أما إسن التقوى جروف يرو هندنا ما توقو هوغي هوغنا قدتني في هوغي شيخا قدتن هوغي أكوان نمني سنين كيك أبني أكسي يادني نمني هواسة درو دي قدي بسني كيك أموك أبا قرطة موك أبا غما غما موك أبا نمني وان صداتون قبني لبوني ساتو صدايت ورمونو قيمم لبوني ساتو صدايت سنيفو شيكوتي منظراتنا غي يو وهلينو قدو باتن سلاودون تيسن هلتنتي سي ورابمت كوريدري فانو رتن فارسنا شيطان تيچخنو رتن فارسنا سيغل امتا اورمو خدو ماجرو خبوقاجرو سيغل ميلالي هررجنتو مسلمة مو مسلمة مت أوداي بكا أورموما مسلموما نرابيك التمو بكا رابيك التمت أنا جي واي هررجت أنا دوب يجخنا ندمفا سيغل مي شيكوتي منظراتون تكا قال لي جاميني برو سني راي قالي أمتا خنا إيسا جيسي تنجاني غافتني أمتا بوكسو جرند لغنا سامچو لكمسو ilmaan isaanii miidiyaa faatti ijaarsisanii qabsoo oromoo irratti ashoofu kaan ameerikaa astiraaliyaa ergachuu ilmaan ifii barsiifachuu qofa siyale nutis kana godhuu namni wallaaleen jiru biyya isaanii olii jirta isaan irra guddatti jira siyale yoo saamachuu taate nuti bar taayyee wajjin garee taayyee namni abiyyi biratti gartee nu caala namni amanamaan hin jiru akka gaarii seenee isa sheekotii manzaraa tana caalaa warri saamuu danda'u abadan ifin saamnu jenneeti khandin sigale mallayni ni dhumaa wanni wayyaaneen saamtee ni dhumtee hayni namaa kan saamamu khasaamamu ni dhumaa jenneet dinne mee haramaaya guutuu diigan jaawaruma arra isaan arrabsiisisan kanaatu irraa iyyuu ture anuma isaan arrabsan kanaatu iyyuu fi ture mee takkaa nama isaanii awwadaayimaa buqqaati hidda muslimaati manni muslimaa maa diigamu ilmaan 10 jalaya jimaan kun yoonii fi gartee fayyallee faayidaan qabu jettan ummata kanaaf maal bakka buuftan gaafii dhiyeessanii takka sigale ummanni kun durirraa qabee haga amma jimaa kana gurguratee jiraataa jira mee maal bakka buuftan sigale warshaa bakka buuftanii fi jira dalagaa uumtanii fi jira ummanni kun maaliin miskiin maatii dhadhaletana jiraachisa yani sigale dabloos isaanii kan hiltan itoelitti yaame beera dura naqee du'aay goosisaa oolu kana takka gaafatanii beekanii isin nyaachuu ta'a inni ummata kana wallahi isin nyaachuu ta'a akkuma dhugaa ummata kana dhoysitanii dhokachuu teessan